السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah nashidaa maqaa masjida kanaatiin qophoofte harkaa qabna. Galanni kan isaatii suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan keetii yaa Rabbi yaa mootii, suman nuuf laaffise ijaarsa masjidaati. Ammas nuuf laaffisi ijaaruu feenaati, mee nu ijaarsisi masjida Nasriiti. Suman nuuf laaffise kidimaa diinkeeti, ammas nuuf laaffisi kaddamuu feenaati. Hawaasa kan keenyas itti nuuf kaasiti, yaada keenya kana nuuf galchiifi ati. Gargaarsa hin qabnu abdanne rabbuna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Nu gargaari mootii kan gargaaru suma, qabeenyaan taatus kan waa qabu suma, qabeenyaan taatus kan waa qabu suma, humna taatus gidoon kan jabaatu suma, inni yanne malee abdiin keenya suma. Manni nuti ijaarrus masjidni keetuma, meedhigoo nuuf ta'ee ol nu qabe amma. Sitti manneen dhabnu keenya hirkoon suma, sumatti hirkannaa hirkoo biraan qabnu, sumatti baqannaa bootaa biraan qabnu, mee nu jajjabeessi jabeenya hin qabnu, mee nu qabaachisi qabeenya hin qabnu. Alhamdulillahi nimaa qindeessinu, nu halkanii guyyaa kanaaf si faarsina, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Yaa warri waa qabdan qabeenya bashiisaa, si bira kaayyate Rabbii namaa naasa. Masjida Nasriitiif mee waa as babaasa, diigamee ijaaramuuf sumaatu haaromsa. Baay'eedha dulloomee aboonuuf haaromsa, 80 olii tureera umriinsa. Sheek Abdul Haafiziin qoradhe seenaasaa, duraan beekuu baadhus nan qaba ragaasa. Kanaa ol maal jedhu hime dhugaa isaa, kanaafuu ol ka'a waan qabdan facaasa. Masjida dulloome kana muuxachiisa, yaa beektota keenya yaa hayyoota keenya. Kan dhiiraaf dubartii abbootiin qabeenya, mee mala nuuf mala. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaatii suma faarsina, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Yaa obboleeyyan kiyyaa kan magaalaa Jimmaa, maqaa masjidaatis guutuu isaan siif hima. Yeroo dheeraaf ture kanumaan waamama, Nasrii tokkoffaadha. Masjida Nasrii tokkoffaa jedhamee waamama. Yaa hawaasa keenya kan magaalaa Jimma, mee gurraas qabaa isinitti naajoma. Yoo narraa fahamtan ammumatti dhimma, takkaa dhabeen beeku dubbadhee ajama. Har'allee hin dhabu, abdiin koo Rabbuma, akkan hin yeellaane nan kadha isuma. Ija na jabeessi, laaffachuun maaluma, gad jechuun barbaadu ol godhachuu amma. Gad jechuun barbaadu ol jechuudha amma. Dhoyfachuun barbaadu rakkoo kumaatama. Masjiida Nasriitiif waan tokko nuuf hima. Masjiida Nasriitiif waan tokko nuuf hima. Wanti nu barbaannu humnaaf qabeenyuma. Wanti nu barbaannu humnaaf qabeenyuma. Kun maaf rakkatama? Kun maaf rakkatama? Akka nu rakkifne kadhanna Rabbunaa, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaati, suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjiida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaati, suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjiida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Ani of ilaala, ati of ilaala, maaltu narraa mala, maaltu na madaala? Namnis na ilaala, Rabbiis narra laala. Kophaa yoon dandeenyes walitti dabala. Humna moo qabeenya kamtu irra caala? Imaana qabaannaan, lamaanuu jiraannaan, lachuu waliin tola. Harri duniyaadha, boru akiraadha. Har'a facaafannaan boru murannaadha. Kottaa facaafannee boriif ol kaayannaa, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaadna. Galanni kan isaati, suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjiida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Galanni kan isaati, suma faarsinaa, nu dandeettiin qabnu nuuf ta'e jabina. Masjiida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Masjiida Nasriitiif hawwii guddaa qabna, nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna. Nu jalaa dulloome haaromsuu barbaanna.